بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أفضل الصلاة وأزكى التسليم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو. Jirtu, nagaa qabdu, fayyumaami? Baga jiraattan, baga yoonallee eeydan. Alhamdulillaahi, Rabbitti faaruun haa jiraatu. Rabbii guyyaa har'aa kanaan nu gahee, ashurul awaakirii kanaanillee nu gahee, guyyaa tahajjudaatiinillee nu gahee, wallaahi faaruun Rabbal caalamiinatti haa jiraatu, namaa miti. فنعم المولى ونعم النصير. Ramadaana haqaan soomnee ka dhugaa warri social media kanaa silaa akkuma Rabbiin tokkochi fedhe dhugaan soomanii, haqaan soomanii, Rabbiif soomanii ittiin milkaayan, ka rizqii gugurdoo keessatti argatan, wallahi Rabbi nu haa taasisu. Awwalan Rabbi lisaana keenya babbadaa ka guyyarraa bahu kana tartiibatti nu haa deebisu. Wallahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Amma ashurul awaakirin kun waan seenneef, شد مئزره nabiin kennan beeytanii عليه الصلاة والسلام waa baay'ee keessatti dalagaa. Har'a tahliila xiqqo xiqqo goonee, ashurul awaakirii kana keessatti khayrii faffacaafachuu waan adda addaa ni beeytanii waan deemu bi'idhnillaahi waa live osoo dhufuu hin ta'in post ima goonaa waan haarawa jiru irratti. Har'a ammoo tahliilli ni jira. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا hawaasa kiyya qaqqaalee, hawaasa Oromoo warra afaan kiyya kana fahamu, wan isinii ibsu tokkotu jira. Wanni an isinii ibsu tokko, an nama tokko hin qeequ yoo jedhe in soba. Dhuunfaan namaa waa jechuu addatti baasee maalii jechuu, yoo namni na tuqe malee akka nama an hin tuqne ni beeytan. Yoo aammi irratti waa dubbadhe malee. Namni ammoo dhufeetuma anuma kana shigida. Anuma kana shigida gariin isaa jechuudha. Eessatti? FB kanarratti osoo hin ta'in takaatika irratti. Halkan takaatika irra buraa miiree warri dalagaa hin qabne baay'een isaanii takaatika achirratti na shigida. Amma viidiyoo tokko tokko argee, viidiyoo sana ammoo raddii godhuun waajiba sunnallee miti. Garee shahaadaa keessaa nama tokko san raddii godhee tahliila godha. Biyya Su'uudirraa deebisa. Ani Su'uudii lubbuu tiyyaa olitti jaaladha. Dachii Ka'abaatii, dachii haramaatii, dachii harameyni, dachii kabajamtuu, dachii ulfaattuudha. Yeroo qeequ keessatti amantaan kiyyaa fi amantaan isaanii garagara ta'eetii miti. Argitanii, maaliif cimaa ta'anii mul'anne, ahlu sunnaa guddaa ta'anii biyya Su'uudii kana namni sun irraa deebisu garee shahaadaa keessaa nama tokko, garuu biyya ulamaa'iin dhibbaatamaan dachii jalatti hidhamtee teettu, Kaalid Raashidiin fa'a waggaa 40 itti wassananii ka jiru. Biyya Denmaarki rusuuma karikatoroonii Rasuulaa صلى الله عليه وسلم gadi dhiiftee jennaaniin قاطعوا منتجات Denmaarki jedhee Kaalid Rashid gad bayee dubbannaan dawlaan adda ala baate jedhanii waggaa 40 wayi itti wassanan biyyi inni irraa deebisu kun. Ani jibbeeti anaan ammoo nama kalaamni isaa kabiisaa, nama seenaa wahii wallaahi seenaa hin beeynee jedha achirratti yeroo dubbatu takaati kan san irratti arge. Ani maqaan dhawu akkuma inni maqaan an dhahinitti, an osoo inni garaa haadhaatiin bahin miidiyarra jira. Osoo inni garaa haadhaatiin bahin miidiyarra jira, na beeytan. Dubbii shokolaataa jedhanii nama arrabsanii, dubbii shokolaataan tun osoo inni hin dhalatin dura arrabni eegalame. Osoo hin dhalatin dura arrabni eegalame shokolaataa. Wanni dalga nama qeeqan takka hin jiru. Dalga nama qeeqan hin jiru. Asuma bahee Abu Mus'ab jedhee dubbachuu qaba. Taarika ammoo takka takkaan isa an jaami'aa baratee, yuunivarsiitii baratee wanni na galche hin jiru. Ana jaami'aan inni keessaa bahe maaliin beeku an. Yoo taarika na qorachuu bahe, as bahee miidiyaa irratti guyyaa naa qabee taarika takka takkaan ta Su'uudii urga isiin dhalattee uumamtee maal akka isiin dalayte taarika irraa Malik Abdul Aziz irraa itti hima. Takka takkaan istiraatiijii kanarraa fagoo jira ani. Jaami'aa keessa ta'anii yuunivarsiitii baratanii miti. Hunal makaan warra jaami'aa Su'uudii baratu kana keessa warra miidiyarra jiru baay'ee isaanii jechuudha. Warra miidiyarra jiru kan beekne dhiifama narraa taatanii, akka ojoollee sheeka kenna Shee Amiin Ibrootti adaba qabdu hin jirtu. Kan beekne ammoo narra laaltan, warra miidiyarraa haasa'u irraa baay'ina. Naman tuytu akka abbaati, abbaan farqi hin qabdu. Wallaahi al'aziim, ammaariin fa'a naman tuytu durirraa qabee wal hordofnaami. Waan feete yoo ati hallalte, waan feete yoo dubbatte, xab jettee barka argite seentu. Tahiyyaa askarii jarasa, wallaahi adaba qabdi. Warri ammoo jaami'aa baranna jettanii Abu Musaabiin qeequu barbaaddan, anuu madrasaa jaami'aa addaa ka isin barsiisuttu jira, ka akhlaaqa miidiyaa akka itti fayyadamtan. Oromoon na beekte, an zamana miidiyaa fayyadame akkaataa itti fayyadame. Kana waan ta'eef takaatika irratti osoo na jeequun ta'in Abu Musaab jedha dalgan dubbatina, waan an dubbadhu faallaan dubbatina. Kana deebiin kiyya. Hindi damaamiyaa itti fufamaa, akka itti an ofirraa difaa'a godhu ni beeytanan. Ana walaa sheeka akkana sheekota aalima isin deebii deebisuun qabdu kun na bira hin jiru. Musa'abiin kiyya na tuunyaan tadmiira an. Akkasitti beeka ani. Akkasi. Amma tahliilatti seennaa. Tahliila sun deebii gabaabaadha. Akkasumatti beeytan abbaa sanillee ka miidiyarra jiru jechuudha. Maxxanseellee wanni ani buqqiseef osoo waan biraan ta'in, waan san ummanni like itti kennitanii ummanni sun gara amantaa biraa nama as waama. Warri amantaa kaanii akka argatee karaan walitti nun buufne jechaaf achii kaase malee an waan biraatiif miti. San akkasitti beekuu qabdan jayyidan. An jaami'aa feetanii baya. Jaami'aa feetan, yuunivarsiitii feetan filadhaa, baradhaa, wanni na keessa galchan jiran. Jaami'aan mataa kiyya keessa jira an. Mush eebbaa miti, right miti. Naman tuqinaa, barumsa keessan baradhaa, bakka namni isin tuqetti difaa ofirraa ta'a. Hagana wanni ani jedhu, baga nu jiraattanii hin beeytanii, miidiyaa akkasitti namni akka nama hin jeenye takaatika irra taa'an bulu'an. Kana taaliilli wanni jedhu gabaabaa kana isinii hallala. Lolli deemaa jira. Lola deemaa jiru himuun rikkinnan qabu. Namoonni gariin maal jedha? Amma waan biyya keessaa dhiisee waan biyya alaa maaltu nu galche? Maal nu galchee jira? Amma bitiroollu kunu makiinaan sallafee dhaabata. Addunyaa mara, Itoophiyaa qofaa miti, rakkoo guddattu jira. Faransaa akkatti irraa dubbattu irra laal, Ingiliziin akkatti irraa dubbattu laal. Madiin Hormuz itti cufee jechuudha, dooniin betiroola baattee akkanatti dhaabattu. Afrikaa dhiisi, addunyaan kulliin cinqatti jirti. Atillee harree yaabbattee olii gadi hin deemtu, amma makiinaadha. Harree yaabbattee olii gadi hin deemtu. Aalama wajjin nyaattee dhuguu osoo hin ta'in, waan aalamni keessa jiru namaa ibsuun badii hin qabu jiran. Aalamni keessa jiru. Kanaaf nageenyi addunyaa irratti haa bu'u. Warri imbiraatooriyyummaa ofii guddisuuf deemu haa dhaabatu. Isaan petiroola mallaqa qabanii kazzananii waan waggaa 50 60 qaban. Hiyyeessi amma duwalunnaamiyaa doolaan gugurdataa jirtu rakkataa jirti. Haga anaan bahutti jechuudha. Ani amma bakka wayii deemee dhufe. Argite, yoo petiroolli hin jiraatin maaliin deemaan? Rakkoon kana. Waan addunyaa wajjin jiraadha, waan addunyaan keessa jiru jiraadha jechuun dirqama. Lolli deemee jira. Abuu Musab isinii hallalee ture. Namoonni hedduun illee hawaasni keenya isinii himaa jira waan gaarii jechuudha. Lola deemu kana keessatti ilmi wayitaan akkana isinii himu, ani shi'aa miti. Ani islaama muslima. Ani nabii kiyya alayhi salaatu wassalaam ergamaa rabbii ta'uu, sahaabaa rasuulaa sallallahu alayhi wasallam kabajuu, ulfeessuu mataa kiyya olitti ummata akkanatti jiraatu. Waan biraa ammoo keessa seenu, mawdu'a biraa. Bakka dhugaan jirtu ijoolleen Jarman jirtu, warri Jarmammaa akkasitti hiriira bahee lolli Iraan irratti deeme zulmii jedha. Ijoolleen Ostiraaliyaa jirtu, Ostiraaliyaa ammaa akkas hiriira baatee lolli Ameerikaa Niiyoorkiin hiriira bayanii lolli Iraan irratti deeme zulmii maa jedhan. Anillee uummata isa wajjin rakkoo qabaa kun. Isin ammoo wanni isinii gale takkatti shii'ii raafidaa maali kana qofa isinii gale. Kanaa miti mawduuni, addunyaan akka hin miidhamne, addunyaan akka hin dhumanneedha. Wanni nu dubbannu sila maaltu sadarkaa sanii si ga'e jetta? Argite, maaltu sadarkaa sanii rakkoon addunyaa tokko na tuqa. Kanaaf hawaasa kiyyaa yoo ibse rakkoo hin qabu. Cinqaallee hin qabu. Waan namni ka'a lolaa isiniin hin jedhu. Akka addunyaan quuftetti oolte qofa isinii hallalla. Lolli itti fufee jira. Lolli istiraatiijii jijjiiratee itti fufe. Mujtabiin bakka ilmi bakka abbaa bu'e. Ilmi bakka abbaa bu'e. Ilmi shabaaba. Abbaa manguddoodha. Wayita inni firame Tiraabii fi Netaniyaahuun mataan qaxxise. Irra badaa abbattu bakka bu'e amma irra badaa akhtar isaa fi Iraan keessatti namni Ameerikaan sodaattu si himu Ameerikaa fi Israa'el isaa fi Mujtabii fi Mahmud Ahmad Najaad mootummaa duraan san sodaatti. Akhtar irra badaa ummataati lamiin kun ilmi bakka bu'e. Eega ilmi kun bakka bu'ee jedhe maaltu jira amma? Lolli haa jijjiiramu jedhe. Rakkoon deemaa jiru rakkoo badaadha. Rabbiin rakkoo tana nagahaan haa furu. Addunyaan nagaha barbaaddi nagaha haa buusu. Kuni waan namni marti jaalatu. Rakkoon deeme kun limaadaa Dubaay dhayamte. Dubaay dhiyoo dhaqee dhufe ani. Dubaay shaabiin isii uummanni akkas miskiinaan jiru ol jedhee sin laalu, wallaahi alazim. Ummata bis addaati. Addaati shaabiin Dubaay ummata addaa, wallaahi ol jedhee sin laalu. Limaadaa dhayamte? Wanni Dubaay dhayamteef sababa Ameerikaati. Qaa'idaa achi keessaa qabdi. Limaadaa rukutteree laadaarattu achi jira. Laadaarri kamaaliitii jettanii gaafattanii wayita saarukni Iiraanii achi keessaa ol balale bismillah jedhee ka'u itti mul'isu. Laadaara san dhaamsite takka jedha. Laadaara san mul'isu cimi saniif rukutte Dubaay. Lammaffaa Bahareenii usxuula Ameerikattu jira. Usxuulli Ameerikaa shanaffaan achi jira. Limaadaa Bahareenii rukutte? Laadaarattu jira. Laadaarri sun kiiloomeetira 500tti, kiiloomeetira 5000tti mul'isa bakka saaruun irraa ka'u sanillee affantee Iraan cimu. Qaxarii maaltu jira? Qaa'idaa Ameerikaattu jira. Limaadaa rukuttereesin? Laadaarattu jira. Ka saarukaa kashafu, saarukaa addunyaarraa socho'u. Saarukaa addunyaarraa socho'u kashafu rukutte cimsanillee. Kuweetii maa rukutte? Kuweetii laadaarattu jira. Laadaarri qaa'idaa Ameerikattu jira. Qaa'idaa Ameerikaa maaliif dhooyte? Cimsanillee achitti Iraan. Egaa Ordonii maa rukutte? Ordonii laadaara guddattu jira ka Ameerikaa ka Sharqol Awsaxiin kulliin tooyattu Ordon keessa jira. Ordon ittillee cim. Ha? Cim. Ameerikaan amma manaatsirii malee lolti. Biduuni manaatsir. Ija malee jechuudha. Jala. Aynuun Amaariffaan kalas. Ijji baddee jirti. Laadaarri saaruun Iraanii maaliif daqiiqaan dhaqee rukutee waa godha amma beeytanii isin laadaarri hin jiru amma. Eega inni mana gubbaa ga'ee ganda san ga'e kunoo arganii phuuf godhanii beeksisan. Manaatsira malee lolti amma. Kuni lola Abu Mus'ab kaasee miti. Abu Mus'ab muhallil Oromoo jaalattanii jibbitanii muhallil Oromoo hin hallala. Waan addunyaan keessa jirtu qofa hallalaan. Alam wayita kaan da'awaa goona. Wayita kaan addunyaa waa inni hallalla rakkoo qaba. Da'awaa fi addunyaa hallaluun rakkoo hin qabu. Marti isaatu tokko. Da'awaa jechuun tahliila, tahliila jechuun da'awa, kijibatti hin makin malee cufamee jira. Su'uudii Saaruk Patriots waan isin goote warri Su'uudii ni beeytan. Hin beeytan argitanii wanni amma jiru tokko abboo asharul awaakiriin jirraa nasihaan irraa qeebaltaa jenna. Asharul awaakiriin nullee salaannee dhufne, rakkoo hin qabu. Ruuhii namaa tabaatu hallalaa jirra. Eegasi nama arrabsaan jirru. Jazaakumullahu khayran garuu nasihaaf. Kanattu jira. Su'uudiillee rukutte kana addunyaan wal baxaabbatte jechuudha. Amma maalitti rarte? Maali wanni deemaa jiru beeytanii amma isin akkam? Qixa Iiraan rukuttu amma Hizbullaahittu itti tare. Ha? Saaruka ard jawwi jaw. Kanaan dhabe. Eessaa seene saarukni kun ammoo? Saaruk ardi ardi jaw badaa saarukaati. Iraan Israa'eliin waan goote argitan. Hizbullahin tama ollaa jirtu sun miilaan lolaa ollaatti. Saaruk ardi ardi jaw eessaa seeneen saarukni kun qoromsatti jira. Saaruk akkanaa baay'ee nayte. Kunillee rakkoo guddaa. Musayyaraata jira amma, xaayiratun biduuni xayyaar yookiin drone isin jettan san, droonni tokko 10,000, 15,000 niin dalagama. Wayita majaala Israa'ilii seenu awwalli qubbaa hadiidaatiin wal qunnamti droonni tun. Qubbaan droonni 10,000n dalagamti. 10,000n doolaara. Qubbaan hadiidaa kun saaruka yeroo takka isii kuffisuuf gadi dhiisu 2,000,000. Eegasii saaruka Patriyoositti tarti. Yoo qubbaa kana jalaa miliqxe Patriyoosii sun 3,000,000. Saarukni yeroo takka gadi dhiisu yoo isa jalaa miliqxe saaruka Miqla'a Daawud isatti tarti, 4,000,000. Isa jala yoo dabarte saaruk Saaditti tarti. Saadirra wayita dabarte 5,000,000. Wannaa takkatti jiisuuf drone takkatti yeroo takka jechuun drone takkatti jiisuuf gara 19,000,000, 20 isii gaafata. Drone takka jiisuuf 20,000,000 muqaabila 10,000 doolaaraa jechuudha. Kuni rakkoo guddaadha. Wanni amma wanni marti harkaa bade jara. Akka istiraatiijiin awwala lolli isiin kaayatteerraa istiraatiijiin harkaa badee jira. Maal malee amma falli kortoo gubbaa ol baate, kortoo gubbaa ol baate kana namni gadi buusu eenyu? Faransaa fi Jarman, Ingiliz seentiin ha seentii Allahu a'lam. Kana seentee seenuu baattee wanni keessa nu galche hin jiru. Yoo jarri seentee falli wahii araaraan bu'e malee, kortoo Ameerikaa fi Israa'el gubbaa buute kana kortoo san jalaa fuudhan eenyuttu akka isiin gabbuutu jalatti deebisa? Mucaan shabaabni ilma Kaamin'ii wayita hukmii qabate yoona achi saaruka xixiqqishurraa gara saaruka gugurdaa, saaruka xunnii tokko inshixaariyyaa xunnii baatu toonii tokko achi gadi hin dhiisinaa jedhe. Kana jechuun saarukni lama Israa'el irra bu'e jechuun shuuf istiraatiijii lolaa jijjiire. Kun lola amma deemaa jiru. Ameerikaa fi Israa'el lola bante ka kurreetti qadaadu amma badhee tana qofa jedhee isinirraa dhaaba. Awwalan wayta seenan saaruka Iraanii dhabamsiifna jedhan, hin dandeenye. Nizaama Iraanii jijjiirra jedhan, hin dandeenye. Nizaama Iraanii harka kennisiifna jedhan, hin dandeenye. Kun istiraatiijii lolaati ka awwalaa. Isinii galaami? Hin dandeenye. Waraana miilaa nayxeetiniin akka bakka nawaawii Iraan dammarra jedhan, hin dandeenye. Waraanni Ameerikaa baay'eetu harka Iraanitti hidhamee jira. Wayita isiin gadi baatee akkaataa akka isiin dhoyfattetti miti. Ali Raarijaanii ra'iisu amni qawmi Iraaniin beeksisee jira. Maal akka ta'e waan san hin hallalu, amma hin kijibu'an. Wayita wajjaan bahe qofa hallalla. Waraanni miilaa hin dandeenye. Iraan wayita awwala isiin sijjiilin jira baay'eedha, baay'ee saaruu kan laakoynu. Wanni isiin hamilatte gaaf dur hiriirattu jira. Yoo nu waraana itti banne hiriirri itti ka'ee mootummaa finqilii kaasa jette, sunillee hin danda'amne. Hin dandahamne. Ammallee akaraat Suleymaniyyaa teettu baay'ee waraanaa qabdi warri Iiraan jechuudha. Akaraata jedhamtu loltee akka cabsitu barbaadan. Wayita lolli awwalaa ka'e maqarraata akaraada Iraaqiin jirtu kullii dammarte Iiraan. Waraanni tokko lokaan socho'uu hin danda'u, sunillee bade. Ameerikaa fi Israa'eliin harkatti hafe istiraatiijiin kulliin. Lola isittu bane. Zamoona ammoo saaruu inni deemu saaruka duriin garagara, rookkeettii duriin garagara. Toonii tooniin deema, toonii tooniin istiraatiijii lolaa mucaan takkattiin jijjiira. Mucaan kaxala, mucaan abbaa caala kaxara kun amma lola Ameerika bane, Israa'el bane. Istiraatiijii waan ani isinii laakka'ee kana yoo argatte mooyatte, yoo istiraatiijii kana malee dhaabde salphatte. Lola bananii jiran Israa'elii fi Ameerikaadha. Qodaa bananii jiran, namni kurree itti qadaatu Iraani tahiyya askariyya. Amma asharul awaakirii waan ta'eef akkanumatti wal eeynaa, du'aayii walii goonaa, Rabbi walii kadhannaa, waliin zollomnuu, waliin miinuu. Haaroyni yoo jiraate isinii maxxansa, live osoo hin ta'in. Yeroo jabaadha amma Ramadaana kana keessa. Du'aayii kadhannaa, Rabbiin kadhannaa, waan adda addaa. Nama nu miidhe maraa Rabbi isaa irra haa dabru, kanullee miine irra nu haa taranii. جزاكم الله خيرا. Rabbi ol isin haa fuudhu. Warra nu jibbullee, warra nu jaalatullee, kulli keessanu Abu Musab Oromoodha bakka takkan fiddanii, isin Oromoodha bakka takkan hin fiddanii, yoo na arrabsitanillee bakka takkan hin geessitanii. Tahiyyaa askariyyaa isiniin jedha. Lolli akkuma awwala istiraatiijii lolaa lafa kaayametti deemaa jira. Amma jijjiiramaa jira. Meeshaa lolaa Iraan kan durirraa jijjiiraa jirti. Lola jijjiirtu kana keessatti har'a Israa'el wanni keessa jirtu kaameraa ganda keessa jiru keessa deemtee caccabsaa jirti. Amma kaameraa akka bakka meeshaan sun bu'e kaameraan sun kaaseen erginee fi bara caccabsaa jirti. Kan jidaararra jiru, kan manarra jiru, waan ala jiru kulli caccabsaa jirti. Kaameraa bakka ifaa jiru, waan adda addaa kaameraarra deemtee caccabsaa jirti. Har'a Israa'el argitanii isinii maxxansee yoo barbaade, caccabsaa jirti. Irra yaate akka hin argamnee fi bara wanni tokko dhoyfataa jirti. Kana waan ta'eef ummanni ummata nama miidhu, ummata nama cinqu, ummata akka malee wannaati. Lola kanarratti milkooynaan qadiyyaan keessan ni dhaabata. Lola kanarratti jarri ammoo بإذن الله بقوة الله addunyaan nagahaan taatuuf, nagahaan taa'uuf, addunyaa yoona achi lolarraa baraari'uuf Ameerikaan fi Israa'el asitti salphachuudha. Salphachuu irratti ammoo 90% Abu Musabdu jedhe, taan Rabbi aalamattu beeka. Tahiyya askariyyaa. Kurree Iiraantu itti qadaada. Sure dha kun 100%. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء. Najabaadhaa. Du'aayii anaafillee godhaa, ofiifillee godhaa, nan dagatinaa. Yoo ani isin miidhe afaaniin jechaan irra naa dabraa Rabbii keessanii jettanii. Hagana ashirul awaakirii kana Rabbii kennaa walitti dachaanaa. Isinillee Rabbi isin haa milkeessuu, milkaayaa. Bakka isin geettan Rabbi malee namni tokko hin beekini. Duroomaa, durummaa teessan Rabbi malee namni hin beekini. Wallahi waan isin dhibe kulli Rabbii ka ashirul awaakirii kana keessatti فيها يفرق كل أمر حكيم kulli isinii haa xumuru, milkii kanan jedhamne kaaliin isinii haa kennu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.